Heddee dhugaan warra diin barsiisuu, tawhiidaa fi aqiidaa, ulamaa gaggaarii nuuf ta'an fakkeenya guddaa. Ulamaan soora qalbii teenyaa, ija ummataa tiisan. Ulamaa Rabbiin nu badhaase. Sadarkaa anbiyaatti isaan aanse, disee faarse Qur'aanaan, beekatu jaala walaala. Eeysaa dhufee wal madaala? Eeysaa wal madaala? Hayyuu yoomiyyuu dureeysa, guutee jira ilmiin qooma isaa keessa. Rakkoo hundaaf ogeessa, kanaaf ulamaa mihnuu jabeessa. Hedduun nurraa bargodaananii ganda akhiraa warri hin بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Har'a wanni asitti wal geenyeef hawaasa keenyaa ka miidiyaa OI'tiin nu daawwataa jirtaniif boqachuu yookaan du'a aalima keenyaa Sheekh Junaid Goboolaa Miiloo jedhamanii, ka dhalatan godina Arsii Arbaa Gugutti, turtii baqaa keessa turanii biyya Ameerikaa kana dhufanii hawaasa keenya tajaajilaa turanii har'a duniyaarraa boqotaniitiin hin jiranii. Ramadaana guyyaa sadaffa'a bara 2026 akka faranji, akka islaamatti jirarraa bara 1447tti har'a duniyaarraa godaananii, sirni awwaalcha yookaan geggeessaa isaanii magaalaa Siyaatil hawaasa isaanii gidduutti geggeeffamee jira. Kana moggatti argitan asiin imaama keenyaa aalima guddaa Sheekh Bashiir Usmaan, imaama Masjida Tawfiiq, gara mirgaatiin isaantu argama. As gara bitaatiin immoo Dr. Hussein Amaan yookaan Sheekh Safiir jedhamuun beekamanii saahibban isaaniiti. As gara bitaatiin Sheekh Yahyaa Sheekh Abdurrahmaantu argamanii. Kanaaf waa'ee isaaniin maal akka ta'an, sheeyni kun hawaasa keenyaaf maal akka dalagee fi waan har'a isaanitti dhagameetiin hin jedhe Sheekh Bashiir irraa jalqaba. Dr. Safiir irraa jalqabaa. Doktora ka silaa waan dhageenye walumaan dhageenye walumaan argine. Sheeyni hawaasa keenya keessatti maal turanii, ga'een isaan gama islaamummaatii fi gama oromummaatiin illee bu'aa hawaasaaf buusaniitiin hin jedhan, wanni isaanirraa beektan maali gabaabamatti? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaam wa rahmatullahi. Warri afaan kana wal dhageenin eegasii, إنا لله وإنا إليه راجعون، ثم إنا لله وإنا إليه راجعون، ثم إنا لله وإنا إليه. Akkana akki itti uumamnellee akkana, karaan deemnellee akkana, Rabbiin akkanatti na uume, akkuma jiruu uume, du'allee Rabbiin uume. خلق الموت والحياة jedhe, du'aa fi jirullee akkanumatti uume jedhe. Waan akkanaa kanaan du'a jechuun nama Rabbi jedheen malee, ulamaan dura sheeyni keenya Sheekh Juneydi sheeka guddaa hawaasa keenya keessatti. Taarika hawaasaa keessatti, taarika amantii Rabbii tana, amantii bareeduu tana hawaasa barsiisuu keessatti, taarika hawaasa kanaaf qabsaa'uu, waan bareedduu, waan jaalalaa, qabsoo guddaa godhuu keessatti nama guddaadha. Du'a nama akkanaatiin du'a jechuun ana biratti Rabbi jedheen malee, du'a nu birraa du'an malee du'aa miti. Duuti asirra sodaanumi, duuti du'a nafsee fi qaamni addaan ba'uu bichaa miti. Namni waan gaarii dalage, namni hawaasa ufiitii haga jiru tattaafate, namni haga jiru amantii ufii irratti jiraatee ibaadaa Rabbii kana geegessaa jiraate soorataadha. Dunyarraa nu biraa godaane malee Rabbi biratti أحياء عند ربهم يرزقون jedha Rabbiin aayaa Qur'aana mootamaa keessatti. Warri qabsaa'onni kun taariikh siyaasaa keenyaa irraa yoo dubbanne, yeroo taariikh guddaa namaa irraa dubbatanii miti. Duraan dursinee OIT kana channel hawaasa keenya kulli, warra waan afaan kana wal dhageenye, warra wal qunnamsiisan kana, Rabbi ammallee nu haa guddisu, Rabbi irraa haa jaalatu. Taariika keessatti yoo as deebi'e, namni guddaan taariikii isaanii beeku ana jechuu danda'u. Biyya keenya urgooftuu sanitti aadaa teenya bareedduu akka itti wal barsiifnu, akka itti barannu san keessatti, yeroo diqqeennaa waa qaraanee, bakkeen naannoo itti dhalannee fi itti guddannellee gara gara haa ta'u, walitti buuna asirratti. Biyya Adamtuu jedhanii Arsii keessatti achitti walitti dhufnee, Haaji Ahmadoo jedhanii isheen tokko muftiin guddaa Wallorraa biyya Dawwee kana dhufanii achitti qaraayisuu turan, Mufti Ahmadoo jedhan. Sheeka san, sheeka gaaf sheeka san inni isaanirraa dhagaye haga ammaatitti yuunivarsiitii jaami'aa gargarallee, sheekota gargarallee qunnamne, sheeka akkasii hin argine jechuu hin danda'u. Achitti diqqeena walitti qabamne, achitti waliin qara'aa fiqhii mazhaba Shaafiyyii kana waliin qara'aa turre zamana dheeraa har'aan. Kanaa taariikh waggaa kanaan biyya Araballee dhaqne achitti. Duuba isa wajjin turre, wajjin qara'aa turan, xaaliba turan, nasiiba ture. Eegasii ammallee achii kaanee Madiinatti waliin ture, jaami'aa keessa walitti qabamne, waluma jala deemne. Jaami'aatti illee walitti qabame sana. Jaami'aatti illee waliin turre, achii Kiineetti baqannee Kiineetti illee waliin turre, Amaarikaa dhufne, asitti illee walumaan jirra, waliin turre. Amma du'a addaan nu baasne. Insha Allahu Rabbi duratti janaatti illee walumatti qabamna. Keenya sheeka taarikaati, wanni isaan hawaasa keenyaa dalaga, wanni isaan amantii dalaga waan xiqqoo miti. Siyaatilii, warri Siyaatil kulli beeka. Tattaafata isaan hawaasa kana wayita hawaasni miidhama guddaa keessa jiru, qabsaa'ummaan isaan hawaasa kanaa godhan, diiniin isaan hawaasa kanatti facaasan, diiniin isaan barsiisan, imaama masjidaati. Masjida ijaarratanii Siyaatilitti namni kulli ni beeka. Masjida jira, tarii guddaa dalaganii duuba akka godaana. Namni waan akkanaa dalagu, namni taariikh ofii, hawaasa ofii tajaajilee, amantii ofii tajaajile du'e hin jedhamu, nu biraa godaanan, nuuf du'an, yes, nuuf du'an. Kanaaf asirraa deeman malee dalagaasan jazaa waan duraan dalaganii san amma itti qanani. As wanni waa dalagne nu kullin keenya, wanni tattaafannuuf, wanni waa oomishnu, waa dalagnee eegasii xoorataa waan sunitti jazaa sanatti ba'uu fi jazaa sanitti amma xoorataa baane. Walumaa galatti wanni guddoon akka hawaasa keenya hin jirre, wanni hawaasa mu'minaatiin, hawaasa Oromootiin bakka jirrutti, Ameerikaa bichaan bakka jirrutti hawaasa keenya hin jirru sabbarre. Rabbi isa haa sabbarsiisu, Rabbi nu maraa haa sabbarsiisu, warra sabbaree jannata argatu Rabbiin nu haa godhu. Sheeka keenyaa Rabbiin haa araaramu, jannata Rabbiin isaan haa gammachiisu, khayraata isaan dalagan san jazaa san Rabbiin walitti qabee fi isaan haa gammachiisu. qubsiisu. Qabriin tun rawdatan min riyaadil janna Rabbiin isaanii haa godhu. Hagam waliin jenna. Jechuun qabaa gamanallee jedhanii an jalqabumaaf jedhe. Aseen ibsaa yaa fa'allee maal keenya fa'allee asee jiranii. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa'alaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Gabaabatti egaa waan Sheekh Junaydi doktorri keessa ba'anii kuniin jirani. Imaama akkasumas dura taa'aa boordii dura taa'aa hawaasa keenya ka Waashingitaan Siyaatil Waashingitaan hawaasa keenya ka Oromooti waggaa hedduuf tajaajilaa turani. Waan sheekarraa beekan shayni maatii isaanii qofarraa osoo hin taane, hawaasa Siyaatil qofarraa osoo hin taane, hawaasa Oromoo, hawaasa Islaamaa kullirraa du'anii nu mara Rabbi haa sabbarsiisu jechuun taarika isaanii xiqqoo keessa bayanii. Sheekh Yahyaan Sheekh Abdurrahmaan itti aansuun akkasuma gara kan irraa xumuree gara as deebi'a. Isinillee waan isinitti dhagamee fi sheekarraa maal akka beektan yookaan waan dhageettanii fi isaanillee yoo ka qunnamtan taatan ishee nama akkam turanii jechuu fi jechumaan dabareen keessa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: وبشر الذين آمنوا وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Sheeyni keenya Sheekh Junayd har'a gara fuula Rabbii deemanii jiranii. Dura Rabbiin isaaniif haa araaramu, Rabbi qabrii isaanii maddalbasanii Rabbi isaaniif haa bal'isu, Rabbi cafee jannataa isaanii haa taasisu. Akkasumas ilmaan isaanii, maatii isaaniititti sabrii ajrii qabdu Rabbi isaaniif haa kennu. Akkasumas hawaasa keenya bal'aa, hawaasa Oromoo bakka jirutti ka isaan beekuu fi kan beekne illee Rabbi obsaa fi sabrii jabduu haa kennuu fi keessattuu hawaasa Keeniyaa keessa Boorana jiran Rabbi sabrii jabduu haa kennuuf. Sheeyni Sheekh Juneydi egaa akka sheeyni amma jedhanitti baratanii jaami'aa irraa bayan, akkuma du'aanni keenya zamana duraanii biyyatti deebi'uun ulfaataa ta'eef, biyyoota ambaa keessa ergamanii biyya ambaatitti diin kana babal'isaa turan keessaa isaan nama tokko. Warra wayita san Keeniyatti ergame irraa isaan ta'ee, akka Sheekh Sulxaan rahmatullahi alaihim, akka Sheekh Doktor Hussein Baajurii faa rahmatullahi alaihim, akka Sheekh Abdallaa Dooyyoo faa rahmatullahi alaihim, akka akkasumatti sheekota hedduutu argitee teenna ka Su'uudirraa fixanii achi galan, kara nama jaha, torba, saddeet kagaantuyyuu daarul akiraa deemanii jiran. Har'a isaan nama irraa boodaa tokko ka namni hafe amma nama gabaabaadha jechuudha. Ummata Booranaa san diin kana qabsiisutti, da'awaa irratti godhutti, ijoollee qaraasisuu keessatti gahee guddaa dalagan. Lafa ifaan hin jirre keessatti, lafa bishaan gahaan hin jirre keessatti, lafa jiruun bareedduun keessa hin jirre keessatti, baadiyyaa galanii, biyya guddatte keessaa galanii baadiyyaa galanii diin kanaaf qabsoo bayan. Ulamaa'ni keenya hedduun achitti amrii tayan. Isaan ammoo Rabbiin rizqii isaanii achitti hin geessine, as fidee biyya guddatte, biyya faranjii kana dhufanii Ameerikaa keessatti illee akkasuma kidmama achitti godhaa turan san asitti illee geggeessaa turan. Hawaasa geggeessaa turan, diin kanatti nama kakaasaa turan, masjiida hoogganaa turan, hawaasa hoogganaa turan. Kana maraa Rabbii miizaan hasanaataa irra isaaniif haa kaahu. Warra guyyaa boriillee itti gammadu, akkuma isaan duubatti waa hambifatanii duniyaa tanarratti ilmaan illee barsiifatanii, hawaasa ofiillee barsiisanii kheyrii dhiisanii deeman, kheyriin tun ammoo duratti isaan eedee qabrii isaaniititti halkan kun halkana ifnanaa Rabbi isaanii godhee, boru gaafa jaannataallee Rabbiin jaannata keessatti warra dabre wajjiin akka isaa walitti qabu Rabbii keenyarraa hin kadhannaa fi Rabbi isaanii haa araaramu, Rabbi warra jaannataa isaan haa taasisu. Ilmaan isaanii ta guddaa ta xiqqoollee maraa Rabbi sabrii haa kennuuf, ahlii isaanii, warra isaanii Rabbi sabrii haa kennuu fi Rabbiin argitee sheekota keenya warra dabran maraafu Rabbi haa araaramuu fi warra jiru ammoo Rabbi umrii dheertuu nu haa kennu. هذا وبالله التوفيق، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام، جزاكم الله الخير. Taariin sheekaa kan dhumu namni marri waan irraa beeku irraa beeka. Kanaaf mirga kiyyatti imaamni keenya Sheekh Bashiir Usmaan dura taa'an hawaasa qofaa, imaama qofaa miti, akka hawaasatti illee. Toora guddaa akkuma isaanii dabran kanatti amma isaanillee lubbuu jiranii raawwataatiin hin jirani. Kanaaf mee isinitti maaltu dhaga'ama kan ulamaa kuyyoo namarraa dabre nama hubbisaa nama yarsa. Isin waan isaanirraa beektan khayraata kun hawaasatti ta'aziyaa godhu maatii qofallee miti ofitti illee ta'aziyaa godhu hawaasatti illee ta'aziyaa godhu. Hagam namni diinaa kunillee akka nama miidhu laaluudha. Isinitti wanni isinitti dhaga'ame maali? Sheekanaa wanni isin beektan maaltu jira? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين اللهم اغفر لشيخنا ورفع درجته في عليين واجعل علمه باقيا في ميزان حسناته واخلف للأمة خيرا وألحقه بالنبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Obboloowwan dhugaatti gadda cimaa ummata muslimatti ummata Oromootti galee duuti caalimaa du'a caalamaati jedhan. Duuti caalimaa du'a caalamaati jedhan. Kana jechuun caalimni maatii ifirraan du'u, gosa ifirraan du'u, caalamarraa du'a. Shayni keenna Junaydi Rabbiin isaanii haa araaramu. Caalimaa biyya guuturraa du'an. Nama umrii isaanii osoo diinii kana tajaajilan, osoo diinii kanaaf halkanii guyyaa marxifatan, gizee kaan barsiisuun, gizee kaan hawaasa kana ijaaruun, gizee kaanii leenjii adda addaa kennuun nama umrii isaanii guutuu tanaa jiruu addunyaarraa citanii hawaasuma kanaaf diinii kennanii umrii 70 70 ol kanarra dabarsanii hedduu gaddi hagana hin jenne dhugatti natti dhagayamaa. Duuti nama hin beekneen tolti akka jedhan sanitti haqiiqaa hedduu rifannee rabbi isaanii nu haa araaramu wanni nu kadhannu. Darajaa isaaniillee Rabbiin warra illiyyootaa keessatti nu ol haa fuudhu. Ilmi isaan hagana geettu turii akka doktorri keenya Safiir nu himanitti kunoo halqaa mana dheeraa barataa turanii jaamiyaa islaamaa dhaqanii ilmi hagana geettu isaan itti ifaajanii walitti qabanii hawaasaan gayan tana miizaan hasanaa isaanii keessatti qabrii keessan Rabbiin isaaniin haa bohaarsu. Hawaasni keenya marru ibiddi nama irra bu'e guba jedhan osoo nu marruu gubannu osoo nu marruu gaddinu isin obboloowwan maatii fi warri siyaatiin ibsa bareedaa Rabbi isinitti haa hambisu. Sheeka akka namatti akka namni namaa nahu qofatti miti kan nu har'a isaanii gaddinu. Sheekh Junaydi isaanii nama ifaa ummata sanii ummata siyaatilii fi ummata keenya ka Oromooti suuraan ifaan nu harka dhaame hawaasa siyaatil har'a ifaan osoo nu mara dhaamu isinit dhaame sababa qajeellumaa aalima isinii tahe sababa qajeellumaa santu kararraa fuudhame laayibaraarii fiqii haqiiqaa ta ogummaa adda addaa owwaaltanii har'a biraa galtanii laayibaraariin owwaalamuu waan taphaati miti. Ibsa bareedaa Rabbi isinitti haa hambisu obboloowwanii maatiif isin warra siyaatilii fi aalama addunyaa mararrattuu Rabbi haa hambisu. Bakka bu'aa barakaa Rabbii nuu fi isinillee bakka isaanii nama bu'u maatii isaanii keessaa ummata muslimaa keessaa Rabbi bakka nuu haa dhaabu. Isaanii nabiyyootatti warra siddiiqtotatti shuhadaa'atti warra sassaalihitootatti Rabbii waahila warra sanii Rabbi isaan nuu haa godhu. Junaydi an gizee 2006 mata har'aan 20 duraa Sheekh Abdunaasir Sheekh Haji Hasan biyya tana namni duraa nu ziyaaraa dhufe isaanii qabadhee Masjidur Rahmaa Masjida Oromoo Culture Center ka siyaatiin namni dhaqeeni. Isaan wajjin ana dhaqee simannaa bareedaa nuun godhanii, simannaa qofaamiin akka ilmatti si jaaladha naan jedhan. Sheekh Bashiir, ati ilma kiyya naan jedhan. Ijoollee tiyyaaf ati garaagarummaa natti ruuhii tiyya keessatti Rabbi narraa beekaa hin qabdu naan jedhan gaafas haqiiqaawotaaf. Akka guyyaa sanirraa yeroo hedduu ziyaaraaf walitti deddeebinee, gisee mara umrii saniin, sinnii saniin, masaajiduma Rabbii keessatti, tajaajiluma Islaamaa kana keessatti, tajaajiluma diinii kana keessatti amata haga seerra tafanii takkaa duuban deebine, hawaasa fi kaddamurraa, hawaasa fi barsiisurraa, hawaasa fi ijaarurraa takkaaf duuban deebine. Isaan irratti Rabbii waa hedduu walitti qabe hawaasa keenna sanii. Shayni dhugatti nama guddaa akka banii aadamitti dhabne, aalima qobsa hawaasa barsiise dhabne, aalima jaarmaya hawaasaa akka itti ijaaran barsiise dhabne, aalima osoo kana hin jenne hin filanne, saba fi maraa osoo gargar hin baafne ija takkaan laalu dhabne. Rabbi isaanii haa araaramu, itti deebi'ee ammallee Rabbi irra jannataa nu haa godhu, qabriin isaanii nuura nu haa taatu, nu maraa Rabbiin dhuga'anii nu haa sabbarsiisu. Hawaasni marruu sabbara'a, marruu sabbarraa, wanni goonu hin jirru. Haqiiqaa taatee duuti karaa nama maraati. Obsi Rabbii nutti haafu, araarama sheeka keenyaa kadhatu bakka jirtanitti amaanaa walirra keenna. Wanni nu waliin geegessinu guddaani eega owwaalchati istighfaara isaanii akka hin daganne. Haqiiqaa isin keessattuu warri Siyaatil Ramadaana kana keessa wanni nu isinitti dhaabannu waa'ii sheekaa akka hin daganne, gizee tokkollee salaata taraawiyaa keessan gizee salaattan idduutti yookaan ishaa irratti. Nama har'a guyyaa 3 taaziyaa taa'anii irraanfatamaniini seenan isaan dalagan, bu'urri isaan bu'ureessan, nama seenaa isaanii akka dagatan namatti hin dhiiftu. Amaanaa isinirra kaayanne, isin nulleen amaanaa san fudhanne du'aa'iin goonaa fi baarakallahu fiikum, jazaakumullahu khairan, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi. Jazakumullahu khairan. Waa'een sheekaa haganatti waan dhumuu miti argitan kana. Nama waan isaanii hedduu irraa osoo dubbate hin quufu. Sagantaa keenyaa taaziyaa geggeessaa isaanii irraa akkasuma irratti xumurra. Kanaaf dhaamsa sheekatii fi mashaayikan keenyaa warra dhaggeeffatee yeroo jirtu Rabbi haa taasisu. Isaa warra jannataa Rabbi haa taasisu. Isaan dabraniitiin jiranii. Ashaaraa isaanii akka khayrii hawaasni keenya keessattuu kasiyaatti lakka itti fufsiiftan abdii qabna. Wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuh. Jiran ilmi isaanii irraa barannee gaadaraa hordofnu, dhiiraa durbaan jaaniba maraa. Ilmiin nuuraa, nuurri ni bareeda, kennaa Rabbii abbaa fedhee qooda. Wallaalli baarsi buusa bidda, karaa siin badaa, kottuu qabadhu ulamaa'ihi hayyuu gurguddaa. Yoo numa inees karaa daandii sunnaa Rasuul, karaa Ahmadii nu qajeelchan, irraa nu dhoowwani waan badii.